Laqad manna Allaahu alal mu'miniin idh ba'atha fiihim rasuulan min anfusihim. Rabbi dhugumaan mu'mintoota tolatti oole ergaa kabajamaa lubbuu isaanii keessaa namuma akka isaanii ka qaceelfama isaanii kennu isaan keessaa ergee tolatti oole jedhe. Galanni kanaa beek. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu huwa khayrun mimmaa yajma'uun. Tola Rabbi, tola Rabbi nurratti oole, tola Qur'aanaa, tola Nabi Muhammad, tola Islaamummaa kanaan gammadaa nun jee. Waradiitu lakumul islaama diina, Islaamummaa isinii filee karaa itti Rabbiin gabbartan isinii taasise jee Rabbi. Filmaata Rabbiitii beek. Filmaata keenyaami. Namni hedduutu jira ka amantii ufii harkaan filate. Afara'eyta man ittakhadha ilaahahu hawaahu wa adallahu Allaahu alaa ilmin. Nama fedhii wama ufii fedhu gabbare, wama ufii fedhe tolfatee gabbare, nam tolchee waan namni tolche namni gabbare, waan ufii tolche gabbare guutuu beeki duniyarra. Filmaata kanaan Rabbiin diin isinii filee ja'a. Filmaata Rabbiiti malee filmaata namaatiimi. Sibghatallaahi waman ahsanu minallaahi sibgha. Halluu Rabbiiti. Cuuphaa Rabbiiti malee cuuphaa namaatiimi. Akkasi beeki. Akkasi beeki. Cuuphaa Rabbiiti. Kullu mawluudin yuuladu ala alfitra fa'abawaahu yuhawwidaanihi oo yunassiraanihi oo yumajjisaanihi. Nama hundatti islaamumarra ka dhalatu godhe. Haadhumaa abbaatu adda hiree, ka abbaan yahudaa yahudaata godhe, ka abbaan nasaaraa nasaaraa godhe, ka abbaan kiristaanaa kiristaana godhe, ka abbaan waaqeffataa waaqeffataa godhe. Malee Rabbiin islaamumma irratti uume nama hundatu. Fitrat Allah allatii faxara annaasa alayha. Diin kanaan nu harka jira. Haa laafnullee haa jabaannu amantii guddoo kabajaa qabdu ta wabii qabdu ta waastinnaa qabduutu harka keenya jira. Waan gabbarru irratti shakkii hin qabnu. Karaa deemnu irratti shakkii hin qabnu. Nabiyyiitti amannu irratti shakkii hin qabnu. Fuulli keenya dura maalillee shakkii hin qabnu. Namni gaarii dalage Rabbi isatti amane, hujii bareedduu dalage, jannata fuula Rabbitti seenaa araarama Rabbii argataa jee. Waastinnaan kanatu. Shakkaatii mi ka bobbaanee gallu. Shakkaatii mi. Wanni qulqullinni diin kun qabu shakkii dhabuudhatu. Irra hedduun nama waa gabbarra ji'u shakkiitu isa keessa jira. Wanni an deemuun tun dhara moo dhuga? Na baafti moo nan baaftu? Hoggaa kophaa deebi'ee shakkatu. Diin bareedaa aqiidaa of keessaa qabu. Rabbi tokkicha gabbaruu, Rabbi qofa tti amanuu, isa qofa gargaarsifatuu, aqiidaa kana of keessaa qabdu. Waan gabbaran irratti shakkii hin qabne. Aqiidaa Nabi Muhammaditti amanuun keessa jirtu sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba Rabbiin buusetti amanuun keessa jiru. Ambiyoota Rabbiin ergatetti amanuun keessa jiru. Aqiidaa bareedduu tana nu kenne gama kanaan yoggaa deemnu sodaa takka ofirraa hin qabne. Allaha tokkicha gabbaraa, isa gargaarsifataa, isa kadhachaa, isatti waywaachaa, isaaf gad jennee, isaaf sujuunnee Allaha tokkicha gabbarra. Rakkoo teenya hogga nu dhufte isa geessina. Ibaadaa of keessaa qabdu. Salaatuu, soomanuu, zaka'uu, hajjaa'uu. Akkasii beek. Seera gabaabaa jiruu namaa wajji wal hin faallessin. Maslahaa duniyaa jiruu duniyaa nama duraan balleessin. Ibaadaa jiruu irratti dhiibbaa hin finne. Ibaadaa hawaasummaa irra dhiibbaa hin finne. Ibaadaa jiruu fi jireenya nama irratti dhiibbaa hin finne. Khamsu salawaatin fil yawmi wal leeyla. Yeroo 5 halkanii fi guyyaa keessatti yoo dhugaa baay'ate daqiiqaa 25 kan dabarre halkanii guyyaa yoo walitti dammarre. Daqiiqaa 25 waan hin dabarre jechuudha. Diin duniyaa dura akhiraa dura duniyaa tolchu. Akkasii beek. Akhiraa qofa duniyaa bareechu. Duniyaa gubbatti nama bareedaa si godhu. Nama galmeen isaa qulqullii, nama yakka hin qabne, nama hin kijibne, nama hin sobne, nama nama walitti hin dirre, nama dhiiga namaa hin dhangalaafne, nama horii namaa hin fuune, nama nama hin komanne, nama nama hin hamanne, nama nama hin abaarre, nama nama hin tuffanne, kana si taasisa dura islaamummaan ta'u. Nama tolchaa bar dura, nama tolee jannata seenaa bar. Ee miskiina wallaahi. Nama duniyaa akhiraa dura duniyaa tolchaa beek. Nama galmeen isaa bifa kanaan bareeddetu jannata seenuu kajeela. Namni galmeen isaa asirra badde kijibaa fi cubbuu fi Rabbi malee waan biroo gabbaruun, zulmiidhaan, hamaan, komiin, uftuuluun, boonaan, hisdii fi waanyoodhaan galmeen tee asii yoo laaqamte jannata seenuu hin dandeessu. Tolinni asi. Bakki itti tolan as. Achi bakka galataati. Masinii gala waan haasa'u. Amantiin tun akhiraa dura duniyaa namaa tolchite. Horii halaal nyaatu, karaa nagayaatiin hojjettee karaa nagayaatiin itti fayyadachuu, jiruu jireenyi namaa tolee, galmeen tee duniyaa tana gubbatti bareeddee, galmeen tee fuula Rabbitti bareeddee Rabbi bira milkooyi. Gizee shahaadaa qaban, yeroo tawhiida qulqulleessinee Rabbii keenya qofa gabbaru, yeroo duniyaa tanarratti waan bareedaa kana hojjennu, haalaa fi amalli keenya yoo bareedaa hin taane, shahaadaa tanaa fi tawhiida kanaa fi ibaadaa itti laffaane tanarraa sawaaba argachuu hin dandeenyu. Kanarraa sawaaba argachuuf haala amalli keenya toluu qaba. Kabajaan jiraachuu qaba. Amaanaan jiraachuu qaba. Sobarraa fagaatuun jiraachuu qaba. Rahima maxxanfatuun jiraachuu qaba. Haqa maatiidhaatii fi oollaadhaa firraa tiistee namni tokko nama bareedaa ta'a jechuudha. Hoggasan waan dalagirraa sawaaba argata. Hadiisa reefu Sheekh Ahmad qara'e, nama guyyaa qiyamaa kheyrii hunda dalagatee fuula Rabbii dhabe dhufe, waan dalagerraa hoongawe. Maali rakkoon namticha sanii? Reefu hadiisa dhaggeeffatanii mi? Sheekh Ahmad maal hime asitti be? Namni deegaan ummata deegaan nama kami jedhanii nabi sahaabaa gaafannaan ummanni maal jaan jaan? Deegaa jechuun nama maallaqa hin qabne, ka meeshaa hin qabne jaan jaan. Lakki, deegan ummata kiyyaa kanaa miti jaan. Akkasii beek nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni suni salaata bareechee salaate maa dhabe? Soomana bareechee soomane maa dhabe? Zakaa bareechee kennate maa dhabe? Hajjii bareechee kennate maaliif dhabe? Maaliif irraa mindaa'uu dhabe, kasaare? Maal balleesse? Nin salaatini? Maal jettan? Nin soomanini? Rabbiin gabbarini? Maal dhabe? Amala dhabe. Miskiina wallah. Haala amala isaatu badaadha. Nama miidha, nama hamata, nama abaara, dubbiin nama darbata, arraba isaatu rakkoo ta'e. Harka isaatu adaban godhin. Ija isaatu adaban godhin. Namtichi sun ibaada dhabe moo amala dhabe? Haala amala dhabe. Haala amala dhabuun maal isa goote? Akka waan dalagerraa milkooyne isa goote. Akka salaatarraa milkooyne, soomanarraa milkooyne, shahaadarraa milkooyne isa goote. Hoggaa amma akkana muslima taanee yaadu, akhlaaqa fi adaba muslimaa kana yoon eegganne, ani durin islaama. Haadha abbaa keenyaatu islaama. Abbaan kiyya faan Kabiir abalu jedhaniin, abbaan keenya akaakiyyan kiyya Haaji abalu jedhaniin, nama fayyadaa kun? Hin fayyadu. Hin fayyadu. Haala amalli toluu qaba. Oollaa wajjin, maatii wajjin, jaartii wajjin, ilmaan wajjin akkanuma gabbaanee hawaasa wajji jirru wajjin nama kabajaa, nama ulfinaa, nama tasgabbaawaa, nama kabaju, nama kana taanee mul'achuu qabna. Lammii tiyya keessatti akkasii mul'achuu qabna. Hoggasan soomanni nu fayyada. Hoggasan salaanni nu fayyada. Hoggasan hajjiin nu fayyada. Hoggasan shahaadaa fi tawhiidaa fi dilli haasofnu kun bu'aa irraa argachuun yeroo san. Kanaafuu haala bareedaa safuu akka gadi hin lakkifne, haga danda'ametti uftisaa akka deemu, haga danda'ametti sobarraa akka fagaannu, haga danda'amnetti miidharraa akka fagaannu, haga danda'ametti rahima kuturraa akka fagaannu, haga danda'ametti fira oollaa balleessuuf oollaa balleessuurraa, oollaa miidhuurraa akka fagaannu, haga danda'ametti dhiiga namaa balleessuu, haga danda'ametti naamusa namaa balleessuurraa uf eegaa deemnee hoggasan nama Rabbii qulqullii taana jechuudha. Karaan kanaaf furmaata fafirruu ilallah. Tuuta teessoo akka har'a teenyuuti. Masgiida kana, markaza Iqraa kana. Namni dhiira ta'e, ka dubartii ta'e, ka dargaggeessa ta'e mana Iqraa kana jala naa dheessi. Hagama Iqraa dhiyaatus, hagama Bilaal jiraatus Bilaal jala naa dheessi. Huunoo Akram ka jiraatus Akram jala dheessi. Kulluu mana Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Idan caayaa kana jalatti dheessinee Haga danda'ametti uf eeguuf as jalatti tattaaffii haa goonu. Tuutti haarawaan biyyarraa dhufaa jiru. Gaafan soomana dura dhufee deemee fireesh kana waliin naa qabaa jeetiin Edmontonitti wajji ture. Hedduu garaa na nyaate fireeshin sun. Amma si haa galu. Kophattiin du'aayii godheef ta uummatarraa baasee kophaa wajji taa'e. Maaliin sodaadhani beekta wanni akkas godheef? Wanni akkas godheef namni niyyaan isaa guddoon kanaaduma dhufuu taate. Miskiina wallaahi. Akkasii beek. Wanni inni itti wareegama kafale, wanni inni Naayiroobitti wareegama itti kafale, Yugaandatti wareegama kafale asuma dhufuu qofa taate niyyaan isaa rakkisaadhaa beek. Waan manaa baheef dhaba namni gizee garii ta lafaa fuunatti ta uhaa buute jedhan Oromoo akkas jettii beek. Waan lafaatiin fudha je'ee namtichi gad je'ee ta as jirtu buute bar. Namni bar akkasiimi bar biyya tana wayita dhufnu baabaa kiyya. Waan hin qabne dabalatuu dhufne malee waan qabnu kasaaruuf hin dhufne bar. Akkasi beek. Waytuma as dhufnu waan xiqqoo qabnu irratti waan hin qabne dabalachuu dhufu. Jiruu nu harkatti laaftee jiruu fooyyee wahii barbaanna jennee jiruu fooyyeessina jennee amma yoo sobuu baanne kanaa ol wanni guddaan ni jiraam. Dur adeeroon akka reefuu as dhaabbatee nu dubbatu haajiin kun rakkootu biyyaa isa baase. Rakkoo siyaasaa isa baase. Rakkoo jiruu jireenya biyya sanii isa baase. Amma dargaggeessa eega dhufee baatii jahaa kana maaltu biyyaa baase? Maaltu baase? Biyya ammallee akkuma gaafa Hayila Sillaasee jirti. Miskiina wallaahi. Namtichi kun wanni deemuuf jiruu fooyyessuu barbaada. Yoo sobuu baanne hanganumaa beek. Jiruu irra wayyaa barbaaduu jiruun inni keessa jiru sun hin mijjooyne wanni kuni jiruu fooyyee jiruu fooyyessuu waan jedhan. Akkasii miti. Jiruma fooyyessuu manaa baane tana. Ana tanuman isinii hima kitaaba dheeraa birootiin. Namni jiruu fooyyessuu tanaaf biyyaa bahe kan milkaawin hedduu jiraa beeku. Ijoollee dur biyya tiyya gaafa biyyan an jirutti xaasaa niidoo fi dhagarra tetteessu karaa magiinaa afaan. Odoo dhagarra teessuu dhagaa hajarul aswad fakkeessi. Hoggu takka hin qabbanaa'u dhagaan sun tokko irraa kuu ka biroo dhufa tokko kutu ka biroo dhufa oowwuma gizee hundi. Ijoollee sanin akkasumatti biyya takka ta magaalaa keessa dhadhaabbattu arge biyyuma faranjii tana. Akkuma gaafa ganda kiyyaa sanitti. Biyyaa bayaniifis waan milkaa'anii beeku. Tanuma akkam magaalaa keessa dhadhaabbattu. Moo ijoolleen tun maal taate? Ijoolleen tun amma dura hin galmooyne, manan arganne, seestama keessa hin seenne, huma takkaa miti jedhan. Beeki akkasii baabaa kiyya. Namoota duruu waan hin taane seenee geeba ol qabee geeba ol qabee anumaa deemu kana biraa zigzaaga dhawu asirraa akkana furgaa'aa deemu. Ijoolleen an beeku beeku. Ganda an beeku irraa ta dhuftu. Ha zigzaaga dhawu kana ija tiyyaan arge magaalaa birootti hin male. Sheekha namni akkana ta'e gara 100,000 dhiyaatuu deema anaan jette ijoolleen. Zigzaaga kana gartee mi tokkicha kana laaliin jedhan. Akkana dhiyaate jedhan. Baqatanumaa jecha milkaawaa namni. Maal jettan? Yaa boleessoo meena dhaggeeffadhaa naa waa isinii himaa. Ee miskiina wallahi. Yuriidu almar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illaa maa araada. Namni tokko milkaa'uu barbaadaa jedha. Namni kun walalli walaleessee beeka. Islaama tokko nama islaamaatu waa walaleesse. Walalolleen abbaa fakkaattii beeka. Reefu sheekiin hoggaa walaleessan walaloon sheekaa sun sheeka kana fakkaatti. Odoo amma namni biroo tokko as dhaabbatee walaleesse walaloon sun isa fakkaatti. Yoo fedhe mormi dubraa haga dheeratu, funyaan haga dheeratu, rifeensi hanga dheeratu nutti hima yoo fedhe. Li'annahu waanuma isa keessa jiru haasawa jechuudha. Akkasii beek. Namni waan isa keessa seef ta'e. Ee miskiina wallaahi. Waan seef itti ta'e afaan haasawa bara. Walaleessee namni islaamaa kun yuriidu almar'u an yu'taa munaahu wa ya'ba Allahu illaa maa araada. Namni hundi akka yaadni isaa isaa milkaa'uu fedha. Ammoo Rabbiin akka ufii fedhe malee hin godhu jedhe. Masii galee idhaa lam yakun ownun min Allahi lilfata fa'awwalu maa yajnii alayhi ijtihaaduhu jee kunis. Yoo gargaarsi Rabbii karoora kee keessa hin jiraatin dura karooruma kee kanaa si balleessa jedhee beeku. Akkasii beeku. Tanaaf walaa taquulanna lisheeyin innii faacilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah. Hoggaa karoorsine hunda inshaa Allah jenna. Bismillaahi irrahmaani irrahiim jennee karoora eegalla. Karoora 2025 afur silaa dulloomsuu jirra amma. 25 keenyee findhee maaliin goolamna? Maaliin goolamna? Inshaa Allah jenna. Akkasii beek. Kana barakaan nuti akka nuti itti bobbaanee gallu kana. Namni milkii barbaada yoo jiruu fooyyee barbaada biyyarraa ba'e namuu kallattii qaba, masmara qaba. An amma waan sheekha ta'e qofaaf himi beek. Hoggaan amma waan kana haasa'u akka waan nama gama ufii hakaafuu yoo si fakkaate ni dogoggortaa beek. Gama hin qabu ani. Hawaasa kana qaba malee. Gara tokko kan inni ufii itti amanetti nama gamas fiduudhaami. Dhugummaan lafa jirtu. Tuuta lamaa jira. Qajeelonni irraa katabadhu. Tuuta lamaa jira. Tuutti lamaan tun takka eega Naayiroobii fashalte ilaa asittis ni fashalte. Kabaddas si kaase gammoojjitti illee si jalaan hafu jedhe. Hogguma dhudhuufaa harra baatu akka harree boojitu si beeke jee. Akkasii beek. Akkas jetteen namittiin hogguma dhudhuufaa harra baateen akka harree boojitee galtu si beeke jedhe. Hogguma amni tee achirraa kashlabbee taate bakka ati dura qubattu sanirra tuutti gariin ta guyyaa halkanii jirjiirrattee halkan guyya jirjiirti. Halkan waa hadheessaa bultee guyyaa rafaa oolu. Miskiina. Eegi ilaal. Nama kana amma as dhufee milkaawa. Maal jettan? Yoo immoo haa waluma sobnu waa khayri maal rakkoon qabu. Namni achitti jimaa goggogaa cafaqaa ture asitti kana fuudhaa beeka. Sarara kanarra namni deemaa dhufee akkasumaan magaalaa seene. Wallaahi nama Rabbi rahmata isaa godhe malee wahiin milkaa'uu dhiisi fayyuma dur manaatti dhufe san dhabatu. Ani nama fayyaa hin qabne Minisoota mucaa maraate haa ganda tokko keessa olii gad deemu mucuma keenya aboo mucaan kun maal ta'e yaaboo fayyaa dhabe mataa isaa jedhe. Ijootii hin argee beek. Biyyaa bayaniif milkaawan moo yoo karoora milkirra deeman milkaawan. Yoo karoora milkirra deeman milkaawan. Jiruma tana jiraatuufu waanuma dalayde seef godhuufu wama xiqqoo takka argatuufu sarara masgiidaa fi hawaasa muslimaa kana keessa seenuu qabdu. Sararri kun yaa'ii hin qabu. Yookaan karaan biroo karaa faallaati. Karaan sun immoo nama milkeessu. Ijoolleen haarawni biyyaa dhufaa jirtan hadaraa waan isinii dhaamu sarara abboonni isin dura dhufe keessa jiru kana seestamuma biyyaa sana osoo hin ta'in seestama manguddoo kana jala seenaa. Maaliif isin jedhani beektaa? Akhiraa fiimi. Duniyuma tanaa waan dalayde argachuudhaaf, duniyuma tana irrattuu waan barbaaddu argatuudhaaf sarara abboota laffa'aa jiruu kana keessa yoo seente qofa. Waanuma ufii feetun dhuftee magaalaa xarafa mayte. Waan ufii feete guyyaa hanga rabbi dalaydee galgala waan feete galte. Adeemsi kee kun kophaa ta'e fuulli durri isaa nama rakkisaa akka malee taata akka malee akka taatu immoo ani hin fedhu. Akka malee akka taatu hin fedhu. Isin warri biyyaa namni tokko haaramni hoggaa dhufe wayillee godhuuf yoo baattan welcome jaan. Masii galee namtichi kun haarawa Afrikaa dhufe ba'aa nurra ta'ee nu rakkisa jettee yoo dheessite sii beekaa beeka. Baga nagaan dhufte jaan nama kana hoottu gara masgiidaa jaan. Namni birootu asii bitadhu asii gurguradhu jedhanii magaalaa irraan deemanii fi sabilillaa jedhanii barsiisaa turan. Duru namni baqate naa himaa ture. Warri cheerchii wayii gareen waldayni gargaarsa wayii guyyaa alhadaa dhufanii manaa nu fuudhanii asirraa waa bitadha. Asitti bashannana. Asin maarroo ta'a jedhanii magaalaa nu barsiisan jedhan torbaanitti. Isin ammoo sanillee hin qabdan amma nagumaan dhuftanii mana seentanii beeku. Warra akkuma magaalaa dhufee nyaata saree qofa bitatee galee naa himte ijoolleen. Akkasii beek. Isin immoo har'a mana firaa jirtanii nama wal beeku bira jirtan. Kana hundaa'u warra dura wareegameetu keessa dabre. Tokko mana mana bakka harkatti dhiqatan seenee tokko bishaan oowwaa qofa banate finiinaa qofa. Halamaanii qabbanaawaa qofa badate. Oo bishaan numa qabbanaawa jedhu. Kun immoo onuma nama guba jee. Tokkuma wanni bee. Kana keessa dabree namni qobatee akka kokkofla amma jarri kun. Silaa mudannoo himaa jedhani jarri kun ni himatu. Akkasii beek ni himatu. Kanarraa baanee heddummaanee baay'annee waliin deemaa jirraa. Kana karaa kana jala seennee namni haarawni illee nu jala deemee sarara bareedaa kana keessa seenee dalagatee horee lammiin tiyya alhamdulillah hedduun waytan deemu waa hedduu jarrabe an. Nama biyyoota heddurraa dhufe Afrikaa tana biyya adda addarraa dhufe ka biyya faranjii tana dhufe hawaasa keenya kan dhufe kana waliin waliin madaale. Kitaaba qofaa mi beeka afaan illee beeku beekan no fi yes beekaa beek dubbii waa afaanii mi bar dubbiin afaanii mi dubbiin afaanii babaa kiyya aqlii dubbiin tuuta tana waliin mazzane jiruu fi jireenya siidhaa laale. Wallaahi isin faarsuu fi miti isiniin kun tuuta ofirratti hirkattee hojjettee jiraatu. Akkasii beeku tuuta hedduu fidanii biyyarra ba'aa taate. Ayyaanni hogga dhufe hunda tuutuma san poolisii adda eegi. Warruma biyya takkaa fidan san. Ni qabdanii akkasis. Dalagattanii mana bareeda binna jettanillee yoo wal dorgomtan dorgomaa makiinaa teessan oofattanii maatii teessan dandeessanii nagaan jirattanii biyya tana jiraatan. Warra immoo dhufee ba'aa ta'ee jira. Biyya takkatti arge gosa sanillee himuun fedhu. Gosti xiqqoo kiristaanummaa qabdi. Isii turra wayya jedhanii guuran Afrikaa kanarraa. Baytii wanni waggaa dhufte waan akkaa gara qabuumi ufumaaf wal tumus seente. Dhuydee wal tumtitu. Maal godhe amma poolisni jaruma kana adda eega. Ayyaanni dhufnaan poolisni ganda sanii ganna qaba. Tuuta tana adda eega. Ba'amoo ba'ame fuudhanii deebisuun hin ta'u. Wanni immoo akkana taate. Isin akkasillee mi beeku. Warra dalagatee jiraatu. Jiruu jalallee hin badinaa.